erga araaramnee kana booda dafee cidhanaa gochuu qabaa biyyaansi yoo xiqqaate guyyaa 15 har'aa keessatti jette kaarrottan teessa min maal jettarreesse anillee 15 har'aa keessatti godhiif jedhe amma osoo garuu akkasuma guyyaan ji'a sooma keessa jirtuun dagatte moofi ariifannaan kun akkam immoo akkasumatti waa dhufatte sodaatte garuu goozii dha bagda fiine fuudhetteen guys annaan haguma kaase nagaa keessan miti innaa cidhanaa gochuu qabda amma booda erga araaramnee itti wallee dubbannee turre ittille haasofnee turre galgalallee haasofnee turre garuu guyyaan kana jedhee adda baasee natti himne amma guyyaan kam akka ta'e ji'a kam guyyaa kam akka ta'e osoon dheeressin addaan baasee akkanatti muu barbaada kana durallee fuuldura keessanitti waadaa isin gallee turre waadaan keenya immoo Dubaayitti deemnee sagantaa qubeellaa gochuudha kana dura jaarsa ergee qubeellas naa godhee jira inni sun akka aadaa biyya keenyatti illee akka hibratasabii uummata keenyaa biratti illee wanta fudhatamaadha garuu immoo akka cinni godhamullee ni eegani kanaaf kaleessallee waliin dubbannee turre guyyaa adda baasee natti himne malee garuu amma guyyaa adda baasee akkanatti himuu barbaada qubeellaa naa godhee jaarsa ergatee qubeellaa naa godhee akka haadha manaasaa ta'e naaf gala garuu haadha manaati dubartiin takka ergasan taate garuu naaf gala garuu wanti eegu uummanni keenya namni keenya waan duraa eegu cidhaadha cidha san immoo yeroo gabaabaa keessatti yoo xiqqaate guyyaa 15 har'aa keessatti naaf godhuu qaba akka duraanitti ani waan biraallee osoo walitti muufin illee dhufee kan dhufu ta'e ani wanta yaadda'uuf hin qabu waan nama yaaddaa kanaafiyyuu wanti akkasii sun akka hin dhufne cidha yeroo gabaabaa keessatti naa gochuu qaba wanti akkasitti walitti muufnu sun gaafa duraa sunis hillikiidha sunillee hillikiidha waan akkasii san hunda ta'e ammallee kasan caala dhufuu danda'a gaashiyeenillee gara keenya nuti qophaa'uudha jedhanii jiru kanaaf erga isaan qophaa'oo ta'anii maatiin keenyas immoo waan beeka waan maatii keenya kanaaf Dubaay deemne sagantaa suuratii fi sagantaa qubeellaa yeroo gollama godhatamu akkamii fakkaatan isaa yeroo nama si godhee jaarsi kee akkas taanan bareeda ka tokko dhabne nu namatti nama walitti nan buusina tokkoyyuu sagantaan godhamu kacciramu takkatuma cidha godhe yoo ta'e malee innaa sagantaa qubeellati ergasii abrish immoo himee jira maal akka ta'e qooyachiin keenya amma dubbii isaa bira kan isheen jette ani akka jechaan hin ture kana dhaggeeffadhunna sagantaa qubeellatii fi sagantaa suuraa Dubaay irratti san boodatti as deebinee sagantaa cidhaa fi akkasuma immoo maatii biratti cidhaa fi sagantaa maltii yookiin deebiin beektan miti reekas sagantaa deebii saniinna sagantaa sanirratti immoo maatiin gamalachinu qophaa'uudha gaashiyeenillee nu qophaa'uudha jedhanii jiru kanaaf ammallee abrishin gaafannaan kana durallee ji'a lama booda jedhee ammallee immoo gaafannaan guyyaa murtoo akkasitti adda baasee hin dubbanne inni waan xiqqishuu hin jaalatu waan bal'aa waan guddaa malee inni ani immoo waan guddaa san hin barbaadu wanti hundinuyyuu haa murtaa'u akka duraanii yaaddootti deebi'uu hin barbaadu cidha naaf haa godhu wanti hundinuyyuu cidha ta'e wayyaa sargindee adargillinyi cidha akkanaa godhu jettee san booda inni dhufnaaniin bakka akkati cidha naa gootu barbaada cidha godhuu qabna ati waan guddaa malee hin jaalatan waan guddaa jechaan jiru garuu waan namatti qoodhan miidhagsinee gochuu barbaannaa jenna ati maaf akkasitti yaaddaan muumatana waan qabnu harkaaf innee si Dubaay deemnee akka jennee boroo jireenya keenyaaf jenna ati waan guddaa jettaan garuu waan namatti qoodhan akka ta'u barbaada garuu yeroo gabaabaa keessatti akka cidhanaa gootu barbaada silaa maatiin keenya maatiin gaasheenillee kuma gaafa darbee dheengadda nutti misan qophaa'uudha jedhanii jiru kanaafiyyuu isaan nu eega waan ta'eef nuti immoo yeroo gabaabaa keessatti akka goonudha akka nu naa gootu barbaada jetteen abrishin jennaan araani siin jedhee jira barin godha garuu waan akkasii kana maaliif fuuldura kaamera sitti na gaafattee galgala taasofnee miti taasa'aa jennaan akkati murteessitee guyyaa isaa adda baastee natti himtuudha akka dheeratu hin barbaadu wanti duraanii sunillee osoo dhufu ta'e walitti muufi waan akkasii dhufa jedhee waan sodaadheef jenna homtuun dhufu garuu ani ji'allee guyyaallee akkasillee dheeressu kana durallee ji'a lamaan dudduutti akkasitti si waadaa galee ka'ee walitti muufiin akkasii dhufee amma garuu ji'a kana keessa akka warra adiititti ji'a kana keessa Dubaayin deemna Dubaay deemne kanachitti argamu waxxaatii yookaan immoo qeerroodha ijoolleedha kanachitti argamu kanaadha sagantaa suuraa sagantaa qubeellaa yaani sargima jechuudha cidha xiqqoo san booda biyyatti gallee gaafachi as deebine immoo maatii bira deemnee achi booda cidha keenyaa sittiin xumurra kanaafiyyuu ji'a kana keessa siif galeera irra caala immoo galgala piroobisii waadaa si galee jira galgala adda baasee sitti himee borummoo maatiitti fidee dhufna maatii jechuun odansoota nutti jechuudha dafa fuudhanneen nullee bar dafii fuudhennee jira duratti fuute silaa zo fuudhu baattee akkasi gaashiyeen si deef ishee deeffata jaartiin gaafa maatiitti jaarsa ergame gaafa qubeellaa godheef jilbiifatee qubeellaa godheef nuti san hunda arginee akkamitti jaartii kan jennu nuti jennee jira durumaa jaartii keetii sin jennee jirra nullee mirkaneessinee jirra bar akkasi kanaaf ani sin dinnee ani waadaa keetillee hin dinnee waadaati waan ati jettellee hin dinnee kanaafiyyuu siifan godhaa garuu itti yaaduu qabna
wanti goonummoo Dubaay deemneeti achas deebineeti maatii keenya gammachiisuudhaaf waan baay'ee jira garuu isa sayyaanne itti yaadne waliin murteessineeti yenna ani hin barbaadu akka yeroo gabaabaa keessatti ta'uu barbaada. Ati sababmoo yeroo dheersituuf seerri yeroo dheersuu walitti muufin illee akkasuma dhufaa jira. Kanaafuu jidduu keenyatti ammallee waan biraa wanti dhufuu danda'a hin sodaatin yoomtuun dhufedhe. Waa dhufuu danda'a. Kanaafuu yoo akkas jennuyyuu ammallee waan biraa dhufa. Ani immoo san boodatti waan baay'eetti sodaadha. Faraallee waan baay'eetti sodaadha. Kanaafuu waan akkasii sun akka hin dhufne yeroo gabaabaa keessatti wanta hundayyuu xumuruu qabna, wanta hundayyuu raawwachuu qabna. Kanaafuu yeroo gabaabaa keessatti cidha godhii jettee ruuttisha. Abrishaan isheedhe boru sin beeksisna jedhee jira eegaa boru sin beeksisna odansoota keenya waliin Dubaay deemnee cidha godhannee cidhuma jechuudha. Sagantaa suurasii fi sagantaa qubeellaa ijoollee wixaatidha. Asitti immoo Itoophiyaatti deebi'anii sagantaa cidhaa jechuudha. Akkasii kan na fuudhi jetteen yoo na jaalatte dafiitii na fuudhi jechuun sun asitti baate kino. Sinillee akkas jedhaani nama sin jaalatu yoo argatan dafii na fuudheedhaani. Dafii na fuudhii walitti amma laalka osoo maal durattuyyuu immoo walitti hamuufatan malee jaarsi erga ergame qubeellaa jilbifatee erga godhee fi kana caala maalidha. Qubeellaa isaa harkarratti qabattee deemaa turte miti. Kanaafuu amma inni akka isheen akkanaa mirkanaa'uu uummanni illee yaani hibratasabii jechuun warri naannoo mandara yookiin namni jechuun namni akka itti beeku cidha godhamee ilaalamee arguu qabaa. Ani cidhan godhuun jennee siifan godhanii naqdu siifan godha garuu xiqqootti yaaduu qabnaa guyyaa murteessuu qabnaa haala isaa sirreessuu qabnaa waliin mari'anneetti sirreessinaadha malee siin godhuun jennee garuu adda baasee borusitti maa jedheeni. Innammoo isheen cidha kanaa namni arguu qabaas eega namni amma qubeellaa naa godhuu kanallee jaarsa erguu kanallee akkuma haadha manaati garuu namni kan eegaa jiru isaa ammallee walitti muufin osoo dhufee boru ani yaaddaa walitti muufis osoo dhufin immoo dursa dafee cidha naa gochuu qaba. Wanti hundinuu yeroo gabaabaa keessatti dhumachuu qaba. Yeroo gabaabaa keessatti isinillee sargi nyaachuu qabdanii jette. Tolan jettanii maal eegdan? Ishin jettanii isin? እናንተ ለምን ዝም ጀተን ጫል ጀተን ቶለን ጀቻርተን ያፊ ከናፉ አከሰኒ ዱቢን ራ ዋና መተሉዳ የሮዳን ጭላ ጎዴ ፉዱ ኤዴ ዱፈንለ ኮመንቲ ደቃት ዱቢሳ ላይ ጎዳሽ ማለት ገፋን ጀጀለቱ ሰንም ቤኩ በረና ፋን መስንበር ቤተኒ ምስኒ በረሰ ዱፈ ሲሪየስ ደፈ ያፉድ በቃ ደፈ ፉዱ ቀበማ ከሲ ካጋሽ የፋለ ቆቆባው ታኒ ደፈ ፉደ ሰምቦደቲ በቃ ደምጫ ታቴ ሰምቦደ ዱቢ ነገሪን በደን ይሁን ተስገባበር Abrishaan keessanuu gaaf sin tasgabba. Akkasitti ruutan teessan har'a yeroo gab 15 har'aan jettu seetanii guys 15 har'aatu zunaan jedhe natti tolette. Baasraa misqan. Guyyaa 15 itti osoo sisii godhanaa jedhe natti tola. Kana booda waan akkasii dhufellee ani yaadduu keessa gala. Kana durayyuu yaaddaa ture. Yeroo walitti muufaa saniyyuu baay'ee yaaddaa ture. Waan yeroo kiyya gubee natti fakkaate. Kanaafiyyuu guyyaa 15 har'aati yoo zunaan jedhe ani natti tola. Dakka guyyaa jaa kana keessa akka warra dittar guyyaan 17 jaa kana keessa Dubaay deeman jechuudha. San booda achi deebanii yookiin kan beeku guyyaa san cidha isaanii maatii lamaan biratti hin deddeebi'anii maatii lamaan biratti cidha ta'aa jechuudha. Cidha nyaattan ka baga cidha fiddee dhuftan jettan taanaan har'a rakkoo mushkila ka baga cidha nuu fiddee dhuftee jettanii laayikin gootan taanaan keessan kun cidha illee jaalatta nama araarsu illee jaalatan jedhee isinii dhiisa. Laayik taayisaa hundumaafiyyuu wanti ishin jettee har'a kanaaf cidha yeroo gabaabaa keessatti walitti dubbanne galgala waliin haasofnee turretti garuu adda baasee guyyaan itti nimne jette ammallee galgala har'a sitti maarran bulu jedhe har'a osoo sitti nimin si wajjin irra fudhen galgala osoo irbaata nyaatiin gaafatti jechuudha akkasitti itti muyi dhirsa kee yoo sitti nimu taate irbaata illee ittiin kenne nagaranyaan jettanii እናንተ dhiira walitti nannaqin abbaate ani jiraachuu barbaada akkasi guys warri jaarsa qabdanii dafii warri jaarsi keessan dafee si fuudhu didin dafii na fuudheedhaani maassalaa